بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع من الدين ما فيه سلامة العباد وأوجب عليهم السعي بما يصلح البلاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب حفظ النفس البشرية ورعايتها وحرم قتلها وإيذاءها، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أتم مكارم الأخلاق وبينها وأوضع آداب الطريق ودعا إليها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعهم إلى يوم الدين. أما بعد. قل يا ربي موتي دنيا ديني يا كل تأيي غرغر سكتني. قل يا ربي موتي دنيا ديني يا كل تأيي غرغر سكتني. بسم الله جدين جل كبودا كاي فرتولا خيرتين بندغاي مقا غفتا غدا واونداولتاي الرحمن الرحيم كانني انغا نعماني نو تولت بجودا كاي غرغر سسكدي لاي اولتاي ونندا مدو خير كبه انغنا لا بر ستك كونو فتسين ربين كونا لا فملاني اتركونو تاي غرغر سكديني فارون كربي تيموتي جولانا خلق كرا خيرينو كاي مولانا إستوك جمسو يوم رقابا نارجو مساك سفرن أمانا أمسني كدلنا إخلاصا في مانا تيكسا قبانا نرابر مالتانا نملك يا مولانا يا موتي دنيا والدين يا تركونو تأيي غرغر سكتيني ربي تيامنو قبين مولانا يا قفت رحمة نفرق قرآنا ببديتنا آخر عيسة ولانا نبي تشغاري نفقن مولانا ملكي دنيا آخر يودمني سامفانا من لاساني دمنا مرتين بدانا قمنا دنيا آخراتنا قمنا سنة ساني يتركونو تأي غرغر سكتيني فارون كربي تيموتي دنيا ديني ولتينو يدي أبلو مداني أمة محمد تكا قداداني سلام تانكو سنة فاقو إخواني بكجرت مرتي كل سمراني السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته أبو الأيماني قفتانك يا راني ربنا قوقلني أتركونو تأي غرغر سكتني دراوان قدان سانتو بجودا كاي كانين برا دبري تكبر بي اندبان كيسان غري مقاده اني نادياتي باينتي تأي أكرتي فوفو بالمدكاي برسو جل كبيكن كراغاي ركون جالو رفنا لا بلا فكاي درسي دبجوتكاي درسون دركمتان علي اجر كونو تاي غرغر سكتي دي بيسي دبجونا سنسي سوادا غدان ساتوروان دبجو بربادا ركو واسكنيا نوتي تايادا كونو غرين غري دكوبساتي آدا قدر صاف قدر أمبرا يونو قادا نوفين سربو يومو وادو ودافادا فرماتا ماي بربادا يانو قمتا دنفاني أتركونو تأيي غرغر سكتيني قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركونو تأيي غرغر سكتيني قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركونو تأيي غرغر سكتيني واتركانو قباول يا دجيبني ركوك نغري مجودر كمني يا دبك سايو رسوباني يا همة ربي رسول الزمان أقرتنا كيسان وانا ما مدن بار لنا كيسا وانا مدن قدن سسنا وانا دقلنا نتمسنا ندبنا. Akkuma margaa jirtanii ati rakkoon ta'ee gargaarsa keetinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gaahuu keenye takka manni bal'aan tasgabbaa'een teenye abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture sabanni isaa abboomuun dhageenye waa malee faca'ee addunyaa waliin geenye dhaloota meeqa fageenye erganuu dhaalee salphinni ati rikoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Yoo uummata keenya yaa dhiiraa dubartii dhaamsi koo si naga'u bakka jirtanitti osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti yaa namni amantaan rabbii keessanitti dubbii koo ni kinaa gara feetanitti. Wannu gaafachiifti Khaaliqa biratti wanni isin naa beekuu qabdan as keessatti waa'ee sabaa wannan dubbadhee fasitti kan ol qabee faarsi kan qaqqabuu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofanii ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan nama maraa kan uume rabbumaa Adama abbaan nama hundaa tokkichuma fagaatu dhiyaatus ol gahiin achuma rabbitu baay'isee waliin gayaa lama xibabanyaa waa malaa gooftaan kalqe nama addaan kootii ka'ee arabaaf ajamaa adii fi gurraacha baargamanaa gama afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa hikmaa waan hojjeteef quraanaan nutti hima litaarafuudha wal barsiisuudhumaa yaa mootii dachee fi samaa Khaaliqa insii fi jinni ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Kanaaf namni namoomaa wajjin jiraata keenya kun kanarraa waan addaa fakkaata. Banii Adam ta'uu keenya shakkii qabaa laata of jalaatti ilaalee hambinu tuffata. Dabareen dabarsaa dhufee gabroonfata yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Ibsuun fedha xiqqoo rakkina uummataa yakka uumamaatiin yakkamne rakkata. Maali yakkuma maanaan jettanii laata deebii qaba dubbiin fuulduraa mul'ata. Keessi keenya dhukkubsataa miidhaan nutti dheerannaan ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhibbiin keenya jechaadha kamimne kamniina waan harkaa nu qabu waa himachuu yaadna saboota hunda keessaa kophaatti ilaalamna uumama yakkamne irratti ilaalamna nutummaan bal'aan yakka uumamaa qabna yakka uumamaa dhibuus qabna nuu kennamna saba guddaa ta'uu dhabatiin keenya kana. Filannee an arganne rabbiin namaa kennaa jaarraa tokko cinaa kanaaf azabamna kaleessarraa sarkaanfannaan abbaarra dabre ilmaanii ati goonu ta'ii gargaarsa keetinii. Saba bal'aa taanee argamuu yakkamne Rabbiitu nuun fedhee filanneen arganne biyyaa biyyee keenyarra jiraachuu wagamne. Salphina guuganne mataa qaqqabanne kan dur maal dubbannaa barana salphanne saboota hunda keessaa roorroo filatamne ilaalcha gadaantummaa barayyuu mudanne salphina waan nutti namne cabne uummanni bal'aanii ati reekoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Bara lanaa duwween darannu tammeesse ruurruu dadhabatee uummata durreesse kan ollaa qubatee garii ajee fageesse godaanni sabbootiin jaraa dur madeesse ilmaan dabareedhaan daran gaffageesse madaanurraan qooriin haaromsee jabeesse saba bal'aa gamtaan buqqisee gaggeesse maal yakkeeme maal balleesse miskiinni dhamaafamuun ati rigoonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhukkuba qoricha utuu qabuu dhabee jaalala jireenyaa takaalee nu qabee kaleessaa hangarraa tooftahuu nu dhibe. Ummata biyya saawtuu qabuu dhabee durollaatti yaa'ee jiraatu ta'aabe. Rurruun jalaa namne achittis dhaqqabee jireenya sarbamee buqqaa'uu jalqabee waan waggoota dheeraa dhaabbate dhabee. Kana karaarraa na qabee waan dursuu qabu taanaan ati nu ta'ee gargaarsa keetiinii. Dubbadhannis waaqa karaa dabee na kuukaa kanaaf hanqachiisuu dadhabee nafaa lafee keenya nu jalaa caccabe dhibee gadantummaa ture erga nu qabee maddisaa beekamaa dabbakkeerraa jalqabee akeekni ganamaa bu'aansaa galgalaa gaafanni wallabe hayyuu beekamii gatu lubbuu ofiitti dhabee ba'aan dachaa ta'e har'a nu dhaqqabee. Dhiibbaan deemaa dhufee har'a nu dhaqqabee qoricha yoom dhabee of qabuun nu dhibe hawaasa bal'aa dhibee akkuma margaa jirtanii ati goonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati goonu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل نقب يا ربي موتي دنيا دنيا أتركون تأي غرغار سكتني سبا كان دريز ركين أفقس كبي سربمي أمر من ديس أفتهو قفجونا وأنني بلس Kana sababni durba ati jabeesse gaafii bidabdee deemtee har'a geesse. Naftuu dhalootaan gaafatamti teesse. Kanatu diinummaa nurratti heddummeesse har'allee durdaraan kanatu hammeesse. Yakkamaa muudamee yakkatti murteesse summii aduwween nu bukeesseen. Miskiinni dhamaafamuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Biyyoota ollaa keessaa saba adda addaa jira. Saba tokko malee hin tuqamne kan biraa. Iyyaafannee dhabnee kaan nagumaan jira. Uummanni kun kophaa maal godhe waan biraa. Sabummaa malee waa yakki maaltu jira. Dhammahee miskiinni nyaatee hin qabne garaa. Rurruun jalaa nafuu bakka deeme maraa ratammaatee durirra. Gamtaadhaan buqqifamuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Kanneen buqqifaman hundi saba keenya akkamiin kan argaa callisuu dandeenya. Mee hobbira qabnee bultii bilmaan keenya cubbuu akka ulfaatu akkamiin dandeenya. Mana ofirra bahuun waan taate ammeenya xiqqaatus guddatus namoonuma beeyna. Dullumaa dadhabaa manguddoota keenya dirreetti darbaman waa salphina keenya yaa gocha lanaa ammeenya. Harkaa dhagaa jirtanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Qottuutu baay'ataa muka jeeqirratti jedhanii abbootii mammaa kan duratti. Duula keessaa duubaan saba tokko irratti uummata rakkoo isaa obsee taa'u irratti gidiraan harmee qaxxaamuranitti ollaa bitaa mirga nagaadha duratti adeemna turre walitti rakkoos ta'e bal'inaan ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Rakkoon hin argamne uummata jidduutti waliin qabna seenaa fi amantii daangaaf naannoon addaan nu baafne walitti qubsiifnee jiraannaa dachii keenya irratti gariin keenya duraan gotaannee jaratti sharreet hojjetame asirraa achitti sharriit hojjetame asirraa achitti aduwwoota keenya qindeessan irratti. Qalbii nu gubdee gochatti miidhaa uummataa laalaalee ati koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasee aduwwee nurraa buqqaasee waan biyyaaf biyyeen tolinii naman ballamne. Nagaa argachuu dadhabnee gidiraan nutti hammaannaanii. Durdara lallabuun dirqama goota barreessee dubbadhee gurraalee singaa silasiyyuun qofa maal koonsinii taa uummataa miidhamee rakkoo saasaa namuu waan danda'uun qooda ofii bahaa beekaanis beekumsaan mala namaadha qabataan horiisaa kennee humna ta'a ogumaa fayyumaan hirmaachuu danda'a. Anis qooda kiyyaan dubbachuudha kaa uummata miidhamee dhibeessaasa. Yaa obboleewwan dhagahaa. Uumma sin argaa jirtanii hayya koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Uummata biyya fiirratti haaraan galfannee adamaa jiran akka bakka dhabne. Hawaasni bal'aan kun kana baay'anne. Fugugaa addunyaa keessaa wallaalamne utuu jirruun jirruu xiqqaannee dhabamne addunyaa kanarratti mataa qaqqabanne baqannee quphannee jiraachuu dadhabne dubbii yoo har'aan furamne dhaalchisuuf teenya ilmaanii kun ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin. Hatirkuun ta'ee gargaarsa keetiin. Nukaan rabbumaatti si har'aan ga'ee bagaa lubbuun nama harka rabbi ta'e. Malee silaa nafnuutu kan namaa ta'e kaleessaan garaatti wanni nurra ga'e. Utuu dachiin afaan qabaate haasa'e raajiin oboteessa waan gubbaatti ta'e wanni baatee nutti ta'e nu sababa laatanaan ati koonuu ta'e gargaarsa keetiinii. Dhibee manni keenya baatee har'aan ga'ee fincilootti nafne bakka adda addaa ta'e abbaa lama sadii dabree har'a ga'ee akaakuun gitiraa nurratti wal ga'ee. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Gochaan bara lana ragaadhanuuf ta'e waa hedduutti faanu ba'e. Waan nuti taayaatiin ati koonuu ta'e gargaarsa keetiinii. Wanna lana taane sama qabaa bulteerraa buqqa'uu jechuun amrii jabaa. Uummata yoo jennu hunda of keessaa qaba. Namnaaf yaa qabu yoo makkaataa dhaba. Kanneen qaamni ruufaa dhukkubsataa qaba. Abboo faayyoo guddoo dhibamaa dadhabaa. Silaa ilmaan jiraatu ol qabee qaqqaba. Biyyaaf biyya ofiirratti bakka jeesan dhabanaa keessatti dargaggoof ga'eessi jajjabaa. Gariin ajjeefame achitti lubbuu dhaban. Ilmaan yatiimuftee dhabdee haadhaaf abbaa. Daa'imni dhammaatee qalbiin nama jaba. Yaa rabbumni keetu jabaadha. Dulmii nurratti hin deessine ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Bukkaate yeroo dhayne jaan agarree waan namni argu malee dhageettiin hin barree kan daawwate martee ba'u malee hin tarree namni namummaa qabuu danda'een sabarree sabiyyootaadhaaf abbaan irra hin jirre nuun jedhan achitti ajjeefamnaan sabarree kan afaan nuuf himaa warra jeetta agarree. Daa'ima xixiqqoo lubbuuf hin barre kan umriidhaan waggaa tokkoof agarree waan takka argame hin dabarre nutti fakkaate dubbiin ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Obsaan wakkatee rorrifamna hawaasa kana yoon qaba maal jedhee nasaasa gocha duwwii hundi garaa nama raasa yaa uummata bal'aa dhagaa gabaasa. Aduwwiin uummata olee gaddamaasa. Uummata malaayina namni sadi raasa ollaa nutti bitee buqqisee facaasa. Anuun daa'imne gabaasa. Kanaaf caala dubbiin ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Uummata keenya karroorroon jalaan hafnee dhayinii bakka jarri qubatan daawwanne. Badii maal hojjettan jechuullee gaafanne waan jarri nuuf himan qalbiin dhaggeeffanne jedha waan raajiidha wanni nu mudanne baay'een keenya turre turrorroo baqanne biyyoomaaf olloomaan kan walitti hidhanne achuma tumree fixanne. Rakkoos ta'ee bal'inaan ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetiinii. قل نقب يا ربي يا موتي دنيا ديني يا تركون تأيي غرغار سكتني. قل نقب يا ربي يا موتي دنيا ديني يا تركون تأيي غرغار سكتني. Nagumaan jirannaa ture erga qubannee horreerra yaafannee dhallee guddifannee nu qabatte miidhaan nuti quban qabne labsa waan nageenye humaan dubbatamne waan zabana dheeraa taa'amne saamamne gariin ajjeefame gariin ari'amne saha gabaabduu keessatti roorroof saaxilamne bishaan daa'ima faa injifachiifnu dhabne khiyaanaamtuu mudanne. Nankuma dhibbatamanii ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetinii. Itti fufi dubbii ammas naa dhageessan waan achiitu manni keenya ta'e keessa. Nama namummaa qabu qalbisuu kanneessa. Gabaabseen hima waan odeeffanne keessa. Raga qabataman qabasiif odeessa. Waan uummanni ta'e garaa nama meessa. Agarree namoota raamaan rasaasaan kan miilli jajjabee kaan ija baasan waan itti hojjetame keessa. Garii isiniin ga'uufanii ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetinii. Hundaan arga rabbiin mootii samii fardii gocha suukaneessaa nama seenuu gaddee. Waan namoota ga'e dubbiin ragaa qabdii hundaa miti abbaa laaleseetu qabdee. Laalaan baraalanaa yoom nama keessa baddee. Asirraa achitti waan tolfame kindeen ragaa waan mul'ate qabdee. Dhagahuun oltan gariin ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan manaa wajjin gubbee fite biddiyaatti dhiiftee baanaan nagaa seete gandee itti qabsiisanii fixan ijoollee sadee hundi isaa biyyoota waggaa 7 gadi. Yoo nagamtaate laata qalbii nama gubdee duudaa akkaataa tumeen asiifachi fiide. Daa'ima wallaaltuuf namaa ni qabdi garaanuma taa'ee bakka jetteeniiti. Guggubattee dhumte keessootti nu gubde. Yoomillee dagannu kan nu seene gaddi. Aduwween kana fa'aa hojjattee gammaddee guyyaa dubbatamtu qabdi. Dukkanni kun nuuf himnaanii ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetinii. Yooti keenya ta'ee kun qofti nuuf gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa maal koonsini ta'a. Wallaahi qalbiidhaa gubadhe naasa'a. Waan nu godhan argaa isaan fayyaa ta'a. Kanaafaa mudannee yaa nama dhagahaa. Waan dur ta'aa turreef kun ragaadhaaf gahaa. Yoo yaadu eeyyoo fanka'a. Of to'achuun na dhibnaanii ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetinii. قل نقب يا ربي موتي دنيا ديني يا تركون تأي غرغار سكتني. قل نقب يا ربي موتي دنيا ديني يا تركون تأي غرغار سكتني. بعدني الرجنيا كان نوغلاسو إلهي نلتئ جزاسي أباسو. Yaa hawaasa koo bakka keenyaa damaasu. Yaa uummata gaarii anaa kee adamaasu. Bakka kumni kana rabboon nu haa kaasu. Farra ilmaan namaa kan hin qabne naasu. Rabbiin qodara isaatiin cabsee nurraa kaasu. Gargaaree ol nu haa baasu. Aduwwee nurra naansinee ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetinii. Wannu malli ta'ee kana qofaa miti baay'een ajjeefame hafee achumatti. Warra jaan argee dhufeeti menutti akkitti ajjeefaman dhiiraa fi dubartii boollatu qotamee guraman keessatti. Rasaasni roobee bakkuma tokkotti halkan miti guyyaa uummataa turatti. Daguugaa sanyii raawwatan irratti qorannee ragaa walitti warri jaan argee himnaane ati hirkoo nu ta'ii gargaarsa keetinii. Yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gargaarrataa erkoo si taasifannaani adlii sarbamnee miidhaa qaama taasifannee baay'inni badii taanaani mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhumnee duraanii. Yoo dhageenyu gocha waan achitti ta'e warri buqqifamee dhufe maali ta'e baga lubbuun harka diinaa keessaa ba'ee saamamee yeroodhaaf rakkatus beela'e kanaa miti dubbii warra jinna gahe gariin nama keenya kan taane ta'e dhiira meeqaa meeqaa bakkuma inni bu'ee akkuma mana gabba'een. Fuudhanii dhabamsiifnaanii ati kunu tahee gargaarsa keetiinii. Saba keenya malee kan biraan tuqamlee deemnee bakka adda addaan yaafannee dhabnee nuuf himaan baqattoonni arginee gaafanne waan achitti ta'ee raajii odeeffanne lubbuu keenyaaf ilmaan daa'ima baadhanne tola rabbii keessaan kunuu hafne manguddoof dargaggoo nama baay'ee dhabne bakki keessan hin beekamne du'aa fi jireenya isaanii ati kunuu tahee gargaarsa keetiinii. Jara dhufan wayyaa waan qabu saamame waan jarra jetta fantaa yoo laalame baay'een nama keenyaan galaafatame namoonni gaggaariin walitti waamame fuuldura uummataatti rasaasa waadame gariin osoo lubbuu qabu awwaalame baqattoota keessaa jarra argee hime gochaan kana ga'uu nutti raawwatame maal yakkee maal balleessame nasiin ga'e maal inni ati kunuu tahee gargaarsa keetiinii. قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني لا تركون تأيي غرغر سكيتني. قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني لا تركون تأيي غرغر سكيتني. لكن وان جرين الرتراوتو وانا منجلو وانا مفكاتو walitti qabanii nama boolla guutuu biyyooti deebisan utuunni waywaatu ummatooma duraa wajjin hin jiraatu akkas garaatti jabaatu diinni waatti kenninaan ati kunuu tahee gargaarsa keetiinii. Fayyaa nama awwaaluun kun gara jabeenyaan sadarkaan deenumaa maaltu kanaan keenyaan gochaan kana ga'uu yoo laallu fageenya. Uummanni jarra kaas godhan kun hammeenyaan loleen booji'amne jiraatu nageenyaan. Kan afaanutti himan baqattoonni keenya dhaloota maal jechuu teenya. Argaa jallifne dhiifnaanii ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ammas ragaa biraan gabaabsee dhiyeessa obboleessa akiraa waliin turre keessa. Dulmiin qabameessee ni harka jaraa keessa. Rabbiin kudura isaatiin baasee achi keessa naaf hime gocha waan mana hidhaa achi keessa. Fagoon seeyin yeroo dhiyoo kana keessa wanni isatti hojjetan garaa namaan beessa yaa hammeenya ilma namaa yoo dhageessan. Waa namaa miti bineensa jechisiisa gochisaanii ati kunuu tahee gargaarsa keetiinii. Hidhamee achitti hafee jira gariin namaa tokko lama miti kuma lakkaa'ama. Akaakuun gidiraa itti jijjiiramaa waan irratti hojjetan dhagaa yaajama. Waan takkaan gabaasiin mirgee dhala namaa arguun dhabne keenya anuma jallifama. Arguun dhabne keenya anuma jallifama. Nurratti yaadaan tokkuma gamaaf gamanas taanaan ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saahibni kiyya kan hidhame achitti hiikmaa baasee faaruun kan rabbiiti. Akka tasabame yeroo himunatti wanni sarraan gahaan nama rifachiifti. Dhandhamaatee laalaa saaba duniyaa irratti wanni argee dhagahee ajaa'iba marte. Dubbachuutillee namaatti takeekanii saafanii ati ta'ii gargaarsa keetiinii. Baay'ee daawwanna achitti ta'aa jiru namni kan buqqa'e gariin achitti hafee sababne midhaan daangaa dabree waatti nafne cabne. Jechan jedhee ittiin ibsuun dhabe'anii hidhanii qullaa ceebsa mana fincaanii. Guyyaa 10 meeqaaf hidhamtoonni isaanii nama hidhamee ciisu irratti fincaananii akka Afrikaa kibbaa gaafa Mandeellaanii dhageenye gocha kaasitti hojjetamnaani namni akkas godhan kun namuma akka isaanii kanaaf maal jettanii waa gara jabeenya isaanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Gariin hojiif dhaqee qabame hidhama gareen sargame achitti sabama qaamaaf sammuun nama dulbiidhaan miidhama. Dargaggoo fayyoota beektota ulamaa hidhaan maal qaba yoo jiraatanii qama. Garii namoota irratti duuti murteeffama waan naaf himan keessaa waa xiqqoo isinii hima. Yaa gara jabeenya namaa. Akka tajeessanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Nama jeesuun jara maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa nama du'atte murteessa wayitaa daban mana jira bakkee keessanitti darbanaa ol galfame lamuu duniyaadhaa wallabaa nyaata dhugaatii irraa kutuudhaan azzaban hanga duutti irraan banamuu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba. Haala kanaan du'e jettee lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabanaa. Ajjeesanii qoonqoodhaan ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Yeroon odeeffadhu irra jaalaan isaanii keessaa dargaggoo jedhan baay'inaanii. Eega jeesuun ollee maaliif azzabuun yootti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maalii tajjeesise qoonqoodhaanii kungumaata dinnee nuguma jinaanii subhaanaka yaa rahmaani. Dulmiin irratti dhiisinii ati kun ta'ii gargaarsa keetiinii. Naaf hime saahibni gocha isaa madeesse waan argee dhaga'ee raajinaaf odeesse. Miidhaa hamaa nama dhamaasu jabeesse gara jabeenyummaan achitti wal geesse nama jechisiisa dubbii yoo dhageesse waan jarri nama keenya irratti gaggeesse gocha nama sooqanneesse waan jarri hojjetan laallaanii ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Wannan kana gahuu matarraa keenyaan miti aan addunyaan dubbanne waan keenya. Rakkoo alama biraa yoo himan dhageenya xiqqoo guddoo ta'uu dhiyeessu fageenya. Nu yoom nama taane bakka nama keenyan dubbatama miidhaan fedhe nurra geenyaan. Kanaaf callisanii qaamsan waan keenya kan biraa maal jenna jarri biyya keenya gariin deemne waa'een keenya. Jallisan irra jaalaan ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Dubbiin kun waan akka nama ajaa'ibaa kan biraatu ta'ee xiqqoo bakka qaba. Gariin ni katabaa miidiyaan lallaba. Keenya kun ribbamee bakka dhaquu dhaba. Arganii dhagaa dubbachuu dadhaban. Namummaa qofa nu gargaaramuu qaba. Tarii nama ta'uu keenya shakkii qaban. Argaa dhagaa qaban. Waan nu barsiifte dubbiin ati kun ta'ee gargaarsa keetiinii. Aangoon kan Rabbiitti ol qabee qaqqabu bakka xiqqoon irraa mee ol waa qabu. Gochaan bara lanaa waan nama ajabu. Buqqaa'iinsi uummataa faayidaan inni qabu gingilchaa dubbii addaan baasu ta'uu dhabu. Uummanni yeroo kan tokkummaa lallabuu rakkoo uummata keenyaa maaliif haajaa dhabuun namkum dhibbame gaa bakka dhaqu dhabu. Bukaa'ee godaanee saamame waan qabu katabuu dubbachuu dhabuun maaliif jennamee sababni ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل نكب يا ربي موتي دنيا ديني هاتركو نتأي غرغر سكتيني. قل نكب يا ربي موتي دنيا ديني هاتركو نتأي غرغر سكتيني. سبب سب لمونين والانجراتو جري دورتكم على اللبي ويواتو Harrommata keenya yoo rakkoo mudatu roorroo keenya argaa meerree waan dubbatu tokkummaa afaanii malee waan mul'atu ajaa'iba hundeessaatu maaliif laata nu deessuun ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Saba hunda keessaa warri nu gaafatu waan taane dhagahee kan nu iyyaafatu saba tokko lamaan waliin dhaabbatu rakkoo uummata keenyaa nu waliin baadhatu jira sabni miidhaa keenya nu laalatu sabni waan dabarseef waan irraa yaadatu kan of duraaf yaadu seenaa ol kaayyatu nuuf gahaa yaadne jaraatu nutti birmachuun isaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Rabbiin keenya karaa kinu haadha aboo hirkoo keenya ta'ee mataa nu haa qabu rakkoon saba keenya nu malee abbaa dhabus dhabaan keenyallee waa walii godhuun dhabu kun waan qabatamaa namuu quba qabu. Garuu jira sabni waa'een keenya dhibu uummata rakkateef gumaacha waan qabu. Ijaaree qubsiisee beelaa kan labu rabbii waliin nu haa dhaabu. Addaan nun fafageessinii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Sila sun argame ofiin lafaan kaa'uu gumaata abbaan aangoon gumaacha ta'uun wallabbii daangaatee maqaan itti ba'us waan dur hin jirre rarri dhugaan ta'u nurratti calleessuun ragaan ufa ta'u ollaan kamuu kophaa nu miidhuu hin danda'u. Ifa mul'ataadhaan ifamuutti hin ta'u gargaarsi dhorkamuun ragaan ufa ta'u miidiyaan illee haasa'uun ta'uu feetiin naanneessanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Ragaa dirree taa'u namu harkaa qabna godaannisa jiidhaa akkamiin daganna ummata buqqa'ee eessaan gargaaranna jedhee uummanni keenya karaa iyyaafannaan baadiyyaa kaabaa kibbaa wal gaafannaan. Uummanni gammadee lakkoofsi banamnaan banamee tamsa'ee gargaarsa eegalamnaan maallaqni itti roobee yaa'e ka galaana achiin booda maaltu taana yaa kan dhagaa jirtanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Gargaarsa haala kanaan erga jalqabame namoota miidhame baay'ee gargaarame keenya biyya guutuun biyyaa buqqifame dabaree nu keenyaan dubbiin jijjiirame lakkoofsi baname achumaan cufame saamame faca'ee gargaarsa dhorkame maallaqni kamillee abbaaf deebifame waa mul'ateeraan hime waan namu argaa jirtanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل نكب يا ربي موتي دنيا ديني ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. قل نكب يا ربي موتي دنيا ديني ati kunu ta'ee gargaarsa keetiinii. Sababa biraa malee keenya gargaaramuun dhorkamaa ta'uusaa argaa turre namu keenya akka uummataa biyyaatti ilaalamu fakkeenyaaf Finfinneetti rakkoon gaafa argamu gandaaf bakka maqaa adda addaatiin beekamu nam 120 wayii gaafa dhumu hin turre miidiyaa hundaan lallabamu lakkoofsi banamee uummataaf raabsamu. Achirraa waan humnaa itti arjoome namuu wannan kana kaasee himuuf. Wal biratti lallaafanii ture koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Kan argaa waan nu buqqise maal gaafannaa gargaarsi dhoorkamuudhaan adda baafannaa. Gochaa ifa galaa ragaa kana qabna gumaata abbaa irree ta'uusaa hubanna. Har'aaf biyya kana ittuma waamamna malee keenyummaa isaanu maal keessaa qabna. Jennee dhiifnu yoomuu gamtaan tattaafannaa. Gaaf tokko numa dubbannaa dukkanni kun saaqamnaan ati nu ta'ee gargaarsa keetinii. Gochaan har'aa seenaa boree ta'uu barree. Bal'ina baay'ina yoo taanes gararree rakkinni tuulamee nu dhaabee afaan qarree. Biyya kana keessa qoodan qabnu barree maaliin keenya ta'ee mee nutti maan barree. Ittuma waamamu bira takkaan tarree maqaa malee qooda keessaan qabnu agarre. Ragaa qabatamaa siniif kaa'ee dirree. Godaanni sanurraan tarree taate gochaan irraa kunee ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Uummata keenya kan amleensaa miidhame sababa sabummaa kun hunda hojjetame baqatee qubatee gargaarsa dhorkame utuu kaaduwiitii rakkinaan dhiibame silaa dirree tafee beelaa dheebuun dhume yaanni jaraan taane numa gargaarame. Taa'uuf taa'a barreeffame walii dabarsa dhaloonni ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diinii ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaa diinii ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Aduwwi waan maraan nutti cufus karraa qabna ummata gaarii leelaa fuqaraa ummata saamamee bahe mana isaarraa kaabaa kebban jennee baafee dhiyaarraa wal waame waan qabuun dhaabbatee wal biraa walitti lallabee dubartii fidheeraan duraanu yaannee wal biraa. Fageenyi hin baafne addaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Yaa ummata keenya sin galateeffannaa ummata akkas walee garaa laafu qabna akka qaama tokkoo gamtokkee miidhamnan hawaasa buqqa'ee wal ta'ee simannaan baadiyyaa ka'ee walitti birmannaan agarree gamtoomaan harka wal qabannaan baadiyyaa ka'ee harka wal qabannaan namuu waan danda'uun wal bira dhaabbannaan. Egeree gamtoomaan ruma laallannaa kaayyoon diinni kaa'ee milkaa'ee namnaan kaayyoon diinni kaa'ee milkaa'ee namnaan yoo rabbiin nuun fedhee kaanis ni dhaqqabna. Madda rakkoo keenya furmaatan arganna rabbiin nu gargaaru qabna. Kadhanna gamtaa dhuunfaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Yaa ummata keenya jirtan biyya keessa yaa kan fagoo dhiyoo biyyoota alaa teessan Isiyaa Afrikaa Awurooppaa Ameerikaa keessa yaa kan ummata gargaartan hundi keessan rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan gumiin dagatamne taate gochi keessan keessattuu jiraattonni biyya arabaa keessa. Silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu baadhu si beeka mootiin irra keessa rakkoo duniyaa akhiraa keessa sina baafatu rabbiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetinii. Yaa hawaasa keenya alaa biyya keessa rabbitu si jeesee qalbiin kee dureessa qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Waan barana gootan maal jedheen odeessaa waan isin nuuf taatan seenaatu galmeessaa walitti nu haa qabu yeroo dhiyoo keessaa waan fagaate nuuf dhiyeessaa kadhataa tattaafannaan ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa ummata arjaa rabbi isin nuuf kenne gumaata keessanii mataa ol qabanne qabna ummata gaarii waliif waan kusanne. Hinfinnu yoo hammam sin galateeffanne taabii keessanii rakkataa sooranne diinni ummata keenya rakkiseen gammanne waa yaade kaheen arganne gargaarsaan bakka hin qiftanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Walii birmachuun qalbii walii dhukkubsachuun hojii daarragaa baatanii ummata gaarii. Kana yaa Rabbi gargaarii kenna keen sanaanii waliif birmatee waan qabu ofirraa hiikkatee kaabaa kibba baadhihaanii qabee ol qabee ummata amleensaa cabee gaddaabee uummanni bal'aanii. Rabbi nu jaarii haqqi irratti nu gargaarii karaatti nu nambisinii. قل يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتيني قل يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتيني. Harka wal qabanne wal faana hiriirraan gamtoomaanaa banaan bakka ga'uuf jirra. Ummata akkas waliif aduu dukkanarraa keessaan ifa borii agarra. Galatoomaa jennaan alfa alfamarraa shirri aduwweensaa keetti cufan karra. Diina goggobaate garaan yaadni see karaa tafnaanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Alhamdulillahi faaruu rabbii keenya hundinuu waan qabu qoodee waliin geenyaan rabbiin qalbii ummataa wal bira nuuf keenyaan waamee wal dhaga'ee dhiyoo fi fageenya wal qabee wal bira nuuf keenyaan garaan sii gubatee aduwoota keenya ammallee yoomsichuu tarkaanfachuu teenya seenaa fuula duraa fitaatu fakkeenya. Akkasuma maaloo gamtoomnaan ni geenya Inshaallah galma keenya nu gargaarrata rabbiin ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Dubbiitu nu dirqee waan nu dubbachiise itti deddeebi'ee yoon si yaadachiise gufuun diinni kaa'ee ummata rakkise horiitti gannaqee bitee nu saamsise miidhamni hawaasaa duraan nu yaachise. Dubbiin jijjiirame aduwwiin haasise summii nuuf buko'ee rabbiin isuma nyaachise carraa gaarii ta'e tokko nu taasise. Foonfoon irraa citee wal bira dhaabsise humna waliif ta'e wama barbaachiseen waraabee obaasee tolchee wal nyaachise waraabee obaasee tolchee wal nyaachise kana tajuun naasise manni tokko taanaan ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Qaamni ilaalaa qabuun qabu katti rafuu anuma tura malee akkanatti nafuu. Hanga fedhe saamus diinni silaan kuufu boolla nuuf qopheessaan ofiifitti qofu olla bitaa mirgaa ulaa nutti cufuun nuuf waan gaarii ta'ee waan akkasii dhufuun as adeema yeroo dukkanni kun ifu qaamni addaan fagaatee kan walitti dhufu ummanni tokko humnaan bukkaatti kufuun. Barii dhiyaatee fooba dukkanni kun saaqamnaanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaadna duwwii guddaadha gaafa sharrii keessu saba ollaa keessaan shira yoo gaggeessu gosa lameen jidduu diinummaa jabeessuuf summii facaasanii walitti addeessuuf. Akka nu wayyaanaan ofii nagaan teessu. Baay'eetti taabdee waan hamaa gaggeessu kanaaf laalessanii uummata chiidheessu. Tasa rabbi si milkeessu dammaqee jira ummanni ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Sababnan kana afaan guuttadhe haasa'u gochamaan akka torreeffamuu hin danda'u. Kaleessarraa miti har'is boriin ta'u. Kan dureerra namaa wanni adda ta'uun duraan miidhaan hagam yoo matarra ga'u. Akka fedhe ta'us waa waliin dhagahu har'a garuu guutuun dho'ifamuu hin danda'u. Roorri isaan daboolee dho'isee na jaamba'u. Dhiha quba qabaa waan baatti ta'u har'a uummanni waan dhagahuun. Rabbiin dhagahu galanii ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin. Ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin. Ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Utuu jiraati batee wal balleessu karaa tafe kaayoon diinaa galman geessu. Dhaamsee uummanni biddaa diinni nu bobeessu. Yaa hawaasa gaarii rabbi si haa jabeessu. Saba nu buqqisee ofirraa fageessu. Didee uummanni bal'aan madaa'ee madeessu. Biyyi keenya keessan jedhe nagaan teessu. Namni siin nurraa fageessu. Aduwwi keenyaaf keessanii ati reekoonuu ta'ii gargaarsa keetiini. Nyaachifne gabbifnaa namtuu nu gumaacha bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha. Gaddeen irra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha nyaata bu'a jedha yaa himimmaan naacha. Fuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha. Funfiteen lafee dhorkachuun maraacha jecha faanii bahee ta'e bitaacha. ልክ እናስገባለን በለመዱ ዛቻ dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha. Buula nu qotan barbaacha. Ollaa nuti qopheessanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaa'ee ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'e. Jara nu buqqises nagaa wajjin taa'ee kanaaf diinni keenya garaan si madaa'e. Gocha lanaa ragaa waan baay'ee nuuf ta'e. Addunyaan jallisee jaannu laala taa'e kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'e. Baay'achuun nuuf yakka ta'e. Kanaaf nu dhaalee salphinni ati koonuu ta'e gargaarsa keetiini. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu kitabittaan kophaa nurratti humna hin qabu. Biyyoonni guddatan harka keessaa qabu. Waltaan fakkaatee mataa kan nu qabu. Hawaasa wayyaabaa bakka guddaa qabu akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu. Didiyaarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Waan kan nama qabu inni nurraa qabu danda'aadha waan dadhabu. Ol nu haa qabu rabbiin ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Nurkattabte dubbiin yoo wal gaggaabanne osomaan dorgomeen moohamuu hamanne. Akka qufne beeynaanii kaan yaadanne bakka ta'e dhabamne of hin barbaadanne. Ba'aa gabrummaadha qaama taasifanne. Xiqqeenyaan as geenye salphina goqqanne lubbuuf jirra waan dhabamne. Kunis jireenya taanaan ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Mi wal gaafannu yaa jamaa uummataa. Uummanni keenya kun yoo maara galfataa taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata. Utuu qabuu dhabee ta'e salphata. Dachiisaarra hambatu qoteerraa galfata. Keenya nurraa diigee kan of ijaarrata. Abbaan iseerraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaanii ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ba'aan diimaa dhufee nutti tarkaanfannaan dur gaafa rakkinaa ollaatti baqanna. Har'a duwween horeen bitee nutti naynan. Dulmiin daangaan qabnee nurratti hojjetamnaan ganamaa taa'amnee galgala saamamna. Manaa baqannaa alaa ol baqannaa hin dhaabnu dhaabbannu yoom teenyee boqannaa dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiinii ayyatiri koonu ta'ee gargaarsa keetiinii. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata nu dukkana daa'ina kaan numaan ibsata. Kaan dhamaan markata kaan dhabaaf rakkata. Kaan dhamaan markata kaan dhabaaf rakkata. Jedhanii mammaaksa abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa uummataa. Arjaa kenneen kumne seenaa kee mul'ata qubsumni kee tolee miidhagaa bal'ata hambata irratti galfata nu dhiibne ijaan laallaanii ati kunu ta'ii gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya wanni walii dhaabnu. Kanaaf sana jennee hamba waan amannu qaamna biyya maqaa barratti waamamnu. Bakkatti banne sanofa barbaaddannu yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu. Arfaasansa amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomaarraa dhaabbanneen daawwannu. Rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin kaanfannu. Egeree farrumaa yaannu. Waan rabbiin nu laaffiseen ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ifaa mul'ata dhaalli keessa jirru amma yeroon silaa gamtaa waa jijjiirru dhimma biyyoomaatiif kan waliin hir'irru yaada dhiyoo fagoo akka waliif hirru yoo har'a hin jiraatiin baroomaatti hin jirru ala dammayfannu haa jiraannu hin jirru daandiin eegannuuf diriiruun. Arruma qopheeffachuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Itti deddeebinee wanni walii dhaabnu ija bakkumannee jirutti wallaanu. Kun jecha abbootii mammaa kan turaanu dhibeen keenya tokko bakka fedhe taanu yeroo rakkoo jalaa ba'uudhaaf ta'amnu. Amma ta'uu beeknee gamtaan itti yaannu waa'ee keenya nu malee eenyutu itti aanu. Yeroo roorroo ofirraa dhaabnu fagoon fakkaatu dubbini ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata abaabuu akaakuun ilmaan hin gaafata. Gaafiin gaafii ta'ee maaliif tarkaanfata dhalootatti hin taanu gaafata yoo ilaahin jedhee nurratti dhaabbata gamtoomnee bobbaanaan karaa gabaabbata ummata miidhame rabbi gargaarata argachuuf teenya furmaata tokkoomnee tattaafannaan ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Onnu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Onnu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Miidhamaan gargaarsa rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef laafaan kamuu jaba. Kadhannaan du'aayin isaas mustajaaba wanni nama miidhu umriin isaa gabaaba. Tattaafannaan rabbiin gargaaree ol qaba namni rabbiin hirkoo ta'eef maal daddaba. Nu gargaara rabbiin jabaan hirkoosa taasifannaan ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkoo nuuf ta'e yaa Rabbi ati humna nuu ta'e mataa ol nu qabe. Uummatam leenca bee nu fayyisi qalbii waan nuun tolle maraatee nurraa qabe. Situ beeka kaydii shira sharqiif garbi zaalima ilmaan namaatiin nurraa darbe yaa Rabbi adlii keetiin ati nu dhaqqabi daandii haqeerra nu dhaabe. Maslahaa duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ati koonuuf ta'e yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabatee warra waliin waaru. Namna tirkuu taateef gonkumaan kasaaru uummata diigamee rabbiin nuuf ajaaru. Warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru rabbiin waa taasisu hamtuu nu haa baraaru. Aduwwi ilmaan namaa kan nurraa qaaru kan uummata miidhee gammadee bohaaru. Yaa ilaahi keetii faaru. Irree nurratti hin ati hirkoonu ta'ii gargaarsa keetiini. Egiriin dhalootaan ruma mul'ata yoo har'aan goolabeen bor ilmaan eeggata. Jecha kana jaalaan namaa naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaanaa ummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata. Dhalatee rakkatee dhiiseerraa baqata. Rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessanaanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyaqarsa gabrummaa ruhma wallaannaa rakkoo har'a nu qabee qofamaaf waywaannaa bara meeqaatamaa biyyarraa godaanna dhalannee godannee godaansa tolkaana laalaa baqattummaa duynee wal baafna waan dubbataa dhufne asumatti daamna waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaan adda baafna. Kan bara dabre waliin ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Onnu qabeeyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Onnu qabeeyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Mootii irra keessa waan jechaa turre kaleessa ati nu gahee galmaanii. أنكم يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر سكتيني. أنكم يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر.